آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، كلكم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله يا والله hundi keessan akka kanatti wallahi baay'ee namatti tola. Sa'aatii kanaanii sa'aatii namni ciisicha tulfateetii akkasitti ciisu, ciisicha kana kan har'aa dhiistaniiti kan guyyaa boriitiif ciisicha gaarii irraa kaateetii kaatee asitti argamtee, ciisicha kee kan har'aa dhabdee kan boriirraa Rabbiin si jalaan balleessini. Akkasuma jala sa'aatiinis deemee jira. Sa'aatiin kun akkuma ustaazonni keenya nu dubbatanii darbanii, qawluu sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiidhaa nuuf jedhan: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا كل ليلة حين يبقى ثلث الليل الآخر. Sa'aatiin kun, obboleewwan kiyya, sa'aatii Rabbiin gabbu'u إلى السماء الدنيا, gara samii duniyaatti bu'ee, bu'iitii isaan maluun bu'eetii. فيقول, ni jedha: من يدعوني, eenyumee kan na kadhatu, gabricha kiyya kamtumee na kadhata, فأستجيب له, kanin isarraa qeebalu nuun jedhame Rabbiin. سبحان الله. ومن يسألني فأعطيه ومن يستغفرني فأغفر له. Mee eenyunni badii balleessaa ooleeti amma galgala kanaan araarama narra barbaadu, kanin ani irraa araaramee fi gabricha kiyya ikhlaasa kennuuf mee eenyu nun jedha. Warra akkasiirraa mee Rabbiin hadha nu haa taasisu. Wallaahi warra afaan mi'eeffatee jedhee asirraa deemuu miti. Wallaahi ikhlaasa isa biraa ta'e Rabbiin nuuf haa kennu. اللهم إني أسألك الإخلاص وأعوذ به من النفاق. Akkasii sa'aatiinis deemee jira, seennee du'aa walirra olii buufneeti walirraa deemne. Wallaahi immoo awwalan sa'aatii kanaan zabana kanaanii mana kana keessatti argamu wallaahi ni'maa guddaadha. كل بني آدم خطاء، خير الخطاؤون التوابون. Ilmi namaa kun hundinuu dogongoraa ta'eeti, irra caalaan isaaniidha ammoo kanii dogongora isaanii amananii kan Rabbii deebi'anu. San keessa ammoo ammas خيركم من تعلم القرآن وعلمه, warra Qur'aana Rabbiidha, kalaama Rabbiidha qara'ee barate barsiise. Ergamaan Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam ergaa nuuf dubbatanii: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير. Fakkii waan Rabbiin ittiin na ergee kuni akka rooba hedduu ta'edha ergamaan Rabbiidha. Roobni kun roobdii dachii tokkotti roobdii, dachiin sun dhuddee ofiisiitiif itti fayyadamtee bishaan kana dhuddeeti, biqilallee gaarii biqilchiteetii, ofii bishaan kanarraa fayyadamtee uummata biraallee irraa fayyadamtiis. Obboleewwan keenya. Namni kun nama ilmi Rabbiidhaa barateeti ofii itti fayyadameeti barsiisee, ofiillee itti fayyadamee, namni biraallee irraa fayyadame. Obboleewwan keenya. Bakka sadiitti nu baasanii nuuf himanii, fakkii waan Rabbiin ittiin ergee kuni akka rooba samiidhaa buutuutti, dachiin kun ni qabatti, ofirratti baattee teessi. Bishaan kun dhufee asirra taa'a, bishaan bareedataa, namni irraa fayyadama, irraa waraabbata. Horiin illee irraa dhuddee dheebuu irraa baati, laakiin dachiin sun gad ofirra hin dabarsu. Kun immoo nama ilmii Rabbiidhaa barateeti. Akkasiin kan guyyaa boriidha Qur'aanni raabbatee ragaa itti ba'u, obboleewwan kiyya. Rabbiin warra kanarraa nun taasisinii. Kan sadaffaadha, roobni kun ni buuti, dachii tokkotti buuti, dachiin kun bishaan kanarraa illee hin fayyadamtu, bishaan ofitti hin fudhattu. Akkasii mee wallaahi warra asitti qabame hunda anarraa kaasee Rabbiin nu haa milkeessu. Yaaddoolee guddaa natti jira. Mee warri keessa keessaniinis osoo du'aa'ii kana nuuf godhame jettanu kara Rabbiitu niyyadhaati. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته. Ilallahi wa rasuulihi fahijratuhu ilallahi wa rasuulihi. Hadiisa qulqulluudhaan dhufe. Kanaafuu niyyaa kee oluma garagalfadhu tolfadhuuti kara Rabbiitti aamin yaa Rabbi naa qeebal jedhimee. Wallaahi Rabbiin siif qeebala gaafati niyyaa gaariidhaan isatti deebite. Warra Rabbiitti harka ol qabannaan gabricha Rabbiin harka isaa qullaa gad deebisu qaanfaturra Rabbi nu haa taasisu. Wanti nuti itti qophoofnee dhufne hedduudhas dheeraadha. Akka asirratti ilaalaa turte sisaatiinis deemee jira. Akkas isiitti hin dheeressinu. Allahu yuhibbu tawwaabiin wa yuhibbu almutatahhiriin. Rabbiin warra amma ammaa toobaa isatti deebi'u jaallata, warra amma ammaa qulqulleessu jaallata. Allahumma inni as'aluka Allahumma inni min at-tawwaabiin waj'alnii min al-mutatahhiriin. Yaa Rabbi warra nan jaalladha jechisan irraa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi keessaa fi ala keenya yaa Rabbi nu bareechi. Ilmiidhaa fi beekumsaa fi wallaahi biyya lameetullee yaa Rabbi nu bareechi. Isinitti isin dheeradhu. Qophii dheeraadha qopheeffannee dhufne. Adhaa fi hin tuqu. Achumatti jamaan kuni kan baay'atu malee kan irratti Rabbiin taasisini. Akkasii kullukum salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نساء ورجالا، يمينا وشمالا، صغيرا وكبيرا jennee jirra. الحمد لله الذي اجتمعنا في هذا البيت وفي هذا المدرسة. Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi madrasaa kana yoo mananii fi qeebaltii du'aayii min asal du'a faana du'aayii qeebalamuu nuti as duratti kadhachaa turre keessa dhadhagaye. Asxaa du'aayiin teenya ittiin nu qeebalamuu namni walleenuu kan akka Uwees ilma Aamir kan akka ergamaan Rabbii namtichaan Uweesii dhaqqabe haa kadhachiifatu jedhu san walleenuu keessa jira. Shamararraa illee nama akkasii nu keessa haa jiraachuu, nullee warra akkasii nu haa taasisu. Ogguma waallee, ogguma hollee, ogguma waallee, guyyallee, saahila guyyaallee, kan halkanillee kan akka Uweesii ilma Aamir mana kana keessa an dhabamsiisiniin ja'a. Du'aayiin takka tan harka ol fuudhamtee Rabbii keenya kadhatamte nu qeebalamtu malee qullaa nu waliin deebisinii. Alhamdulillah, Rabbii mana akkanaa kana keessa nu waliin nu qabe galanni haa gahuu jechuu barbaadeeti. Maaf galata kanarra gangalatte yoo naan jettanillee, dhiifamaa waliin, ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallami irranii fi caaltuun du'aayii maalii jedha. Galataa jaa, galata Rabbi alhamdulillah jechuu. Afdalu du'aayi hamdallah jedha. Irra caaltuun du'aayii Rabbi faarsuudha. Saniifan asirra garagaggalu jira. Meeqa kan carraa akkanaan argitin kam wa kam mistaqumi jechuu, mistaqumi tokko laman qabduu namni fi hin arkatinii jecha. Maashaallah, baga harkattee yeroo tan irra geessee, yeroo kabajamtuu akkuma namni naan duraa dubbate, kan naan dura duraallee dubbate. Maal jettaani, guyyaanii fi ashran guyyaanii fi Zulhijjaa jecha. Guyyaan kun guyyaa jabaadha. Aalimni tokko maqaan isaatillee na jalaa batu, mataa kana keessa ani mooriin tiyya na gantee jirti. Rabbi naaf haa fidu akkasi. Maal godhee jedhan, inni nama kitaaba barreessu. Warranii fi waa maxxansaa jecha kitaaba. Maali jennaaniin, ani guyyaa 10 kana hin qaraasisuu jee darsii. Takki yoo hin barreessu. Sanadallee hin dubbisuu jedhe. Kitaaballee ol fuudhee addaan banee hin dubbisuu jedhe. Maaliif sheekaa khayrii qaba nama qaraasisuuni maaf irraa dheessitee jennaan. Wanni inni irraa dheesseef guyyaa kabajamaa kana keessa ta'aliifaan ani katabu takkii hoo riwaayaan an odeessu nama barsiisuu keessatti wafii riwaayatiin shaazin wafii riwaayatiin daciif haadhi hadiis layyin hadiisni kun laafaa bototte takkii hoo da'iifa takkii hoo ammallee kan shaaramee jiru yooniin je'e osoonii fi hadiisni san akkas hin tahin rabbi diliina qabuudhaan sodaadhaa kijjiba nama odeessisan irra kaa'uudhaan firraa sodaadhaa saniifuu ani darsillee hin qaraasisu. وفي رواية للمسلم bakka ilaayattu وفي رواية للبخاري yoon jee dubbiin harkaa wal dhoyitee hagas takka guyyaa kana kabajee jechuu ishee inni guddaan fayyaa. Kan nurra dindilatee as dabarsee ilmii nutti fide. Nu hoomeeree qulqulloonnee jirra maalirra annamma waminan nammaama takkii hoo kijiba nama jidduu deemuun irra inuu san dhiisii hoyi. وفي رواية للمسلم وفي رواية للبخاري بكس الآية يو والقيرة تكي حديث ضعيفا تيوني فينا حسن جي تكي ضعيفة جي تكي سيئة جي إيه ربي أغس تكا خجيبا لما سن رخاونا قبا جتون ديسا جي درسي كرايزو بيهورنا كان نوتي هوري خجيبا ديفنا جرة مع لاياني را كل نجرة إيه سنافو guyyaa kanatti fayyadamuudhaaf eenyutu martifate? Eenyutu qophaa'eef? Xiqqishoo bakka sanatti qalbii cabaan laaluun feesisaa akkamirra akka jirru maashaallaadha. Garuu rabbiin ni qabaa namanii fi ibaadaaf ummatees ni qabaa san keessaan waa taasisu jechaa xiqqoo lama sadi xiqqishoo. 5 دقائق قارب جوزن دقيقة 5 تكيهو واتكمان أتشي قدي قدي بوئه تكش وتكلا لا ما جاء بيتا نقافة ميرقما ربي كم جئي ونانجت درا شيخ الإسلام ابن تيمية ما جاء شيخ الإسلام ابن تيمية خنر مرمرانين بيتا نتتلو أكمل نتتلو نمديني بججة وصون فورين لبو أساق به addunyaarraa galee waan ta'eef dardarummaadhaan. Nuti garuu immoo achuma jidduudhaan akkasii sanirraa qabu achiin akkasii kutuu jecha. Haaya Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa fatawaa isaanii keessatti maal jaan deebisan ni gaafataman. Garuu guyyoottii yoo laallee jee guyyaa kurnan Zulhijjaa caalaa ni caalaa jee guyyaan caalaa kun sababni maaliiti? Sababa guyyaan Arafaa isa keessa jiruufi jedhe. Guyyaan Arafaa guyyaa kabajamaadha. Achuma jidduudhaan guyyaa sababa guyyaan Arafaa isa keessa jiruufi maaliifi halkan immoo ammoo maal jee halkan kurnan Ramadaanaatu caalaa sababni Leelatul Qadriitu halkan kana keessa jira jedhe. Maal jaa argama waan ta'eef guyyaanii fi Leelatul Qadriitu keessa jira waan ta'eef Ramadaaniinis akkasii Zulhijjaanoo akkasii guyyoota kana keessa akka guyyaan kurnan Ramadaana keessa jirutti guyyaa kana keessa jira. Irraa fayyadamuu qabna soomanaanii zikriidhaanii ammallee quraanaan ibaadaa baay'isuudhaan sunnaa baay'isuun duubaa fi tan duraallee tan sunnaa tan mataanillee keessa baay'isuu qabna jechuudha. Kanaaf guyyaan kanatti fayyadamuu qabna. Bilaashumatti nurraa akkan dabarreen jira. Maaliif jennaan ergamaa Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan kalqii maal jedhan? Nagaa manni sirriitti haa jiraatu. An Abbaas radiyallahu anhuma. Ibnu Abbaas irraa jecha. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام عمل صالحا فيها أحب إلى الله من هذه الأيام يعني أيام العشر أيام قيان في ما جان جنان قيان تقولين هنجرو يانجي عبد الله بن عباس توديس إنجلش حديث سياب ديفا قيان تقولين هنجرتو. Kan dalagaan gaariin keessa irraa keessa jaallatamaa ta'e gara Rabbiitti guyyoottan kurnan kanarraa jira. Guyyaan kurnan Zulhijjaatii fadhaniiti, guyyaa sanitti fadhaniiti akkas jedhan Abdallaahiin jecha. Saniifuu nuti eessa biraa jirra guyyaa kana birarraa, guyyaa kanarraa eessa jirra? Of xiqqisho qalbicha baallaaluu qabna. Sahaboonninis ni jedhan, maal jedhan yaa ergamaa Rabbii, qabsoon karaa Rabbii keessatti taasifamtu moo akkamii, kamtutu irra caala, qabsoo karaa Rabbii keessatti godhuu yaada ba'u maaltu irra caala jedhanii, maal jedhanii deebisan? قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع مالي ملئ من ذلك بشيء. رواه البخاري، بخاري وديسي. Ibaadaa Rabbii godhuu kana keessatti maal taasifamtu fi horii nama maalii jee ergamaan Rabbii dubbate hadiisa kana keessatti ni jedhan. Ergamaan Rabbii maal jedhan? Qabsoon karaa Rabbii keessatti taasifamtullee maal jedhe, nama lubbuu isaatii fi horii isaatii fi ammallee horii isaatiin bahe, aarii fi horii isaatii fi lubbuu isaatii fi yaabbii fi waa hundaan bahee jedhe kan irra caala. Sanummaanuu kami jedhe? Nama lubbuu isaatii fi horii isaatii fi horii isaatiin bahe kan hin deebi'inii jedhe, kan hin deebi'in malee waan ittiin ba'e san irraa waan tokkoonuu kan deebi'in, lubbuunis dabree horiinis fixee yaada Rabbii keessatti ammallee hunda fixatee lubbuunis dabre yoo san taate malee itti qixxaa'uu jechuudha. Guyyaan kun guyyaa waggaa keessa jiru. Guyyaa waggaa keessa jiru guyyaa 10 bichaadha. Waggaa keessa guyyaa 365 takkii, guyyaa 360 keessa guyyaa kurnan kanaa jecha. Saniifuu kan guyyaa kurnan, guyyaa 360 kana keessa caalu. Saniifuu sheexaanni akkanii fi irraan hin shaakalle. Ramadaan takkii hoo soomana sheexaana lubbuu teenya ajajee san osoo jala deemuu hin taane qabnee maal godhuu qabna? Kan ofirraa nuti guyyaa kana keessa tattaafannee soomana hanga kana soomannee iida keenya iiddinee akkas guyyaa dirree Arafaa dhaabbatanii jecha. Saniifuu nulleen alhamdulillah asumaan jechaa, warri dhiigaa, warri dhiiraa, warri dargaggeessaa jechuun, warri ustaadaa kan ustaada hin ta'inillee asumaa yoo dogongorrillee afwan, afwan, afwan isiniin jechaa. كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابين. Akkuma Rabbiin jiru, ilmi namaa hundi, ilmi Aadam dogongora, irra caalaa warra dogongoraa warra tawbatu akkuma jiru. Dogongorreeti lubbuu teenyaa fi taan irraa yoo haga namni Rabbi irraa hin isiniin jaa. Jiddumaan ustaadinis kan dhiira taatan mata gurraachi hundi baga Rabbii isin baasee, walumaanuu baga Rabbi nu baasee hin jaa. Maal duraa jettanii yaaddawinaa. Ismaa'iiliin Ibraahimiin qaluuf ka'ee hoolaa jannataa Rabbiin jidduutti darbee najaa baatan, silaa dhumtan hin jirtan. Yoo asumaan shamarranillee baga kophaa teessan hin tahini, silaa isinuun dhuftanii jechuu feeneetii quba gurra kaayyattanii bagan iyyin isin hin jenna. Gaafas achuma jidduun dhiifama, Rabbi nu haa qeebalu, Rabbi nurraa illee haa qeebalu, Rabbi ija rahmataatiin nu haa laalu, ija rahmataatiin Rabbi nu haa laalu. Jiddumaan rooballee waan qabnu midhaan biyyaa kunoo haguma taakkuu takkaa deemee faa hafee ka jiruutu jira, kasilaa bishaanii dheebatu. Rabbiin nuuf haa roobu. Rabbiin samii utubaa malee ol fuudhee bishaan achi keessa kaa'ee achirraa Rabbi nuuf haa roobu, lafa duutee deebisee nuuf haa jiraachisu jenna. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا يا الله. اللهم اسق عبادك وبلادك وانشر رحمتك وحيي بلدك الميت، وحيي بلدك الميت. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب، إنك أنت علام الغيوب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ويا مصرف القلوب ويا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. Rabbi duroomsee durummarraa hajjii sanillee dhaabbatu Rabbi isin haa taasisu. Lubbuu gaafa guyyaa Aadam yaamamu takkee awwaatte. Lubbuun gaafa sawwaattee akka feetattuu numa jetti jaan. Yoo gaafas illee hin awwaatin qadaraan qadarri du'aayin jabaatte qadarri ni deebifte, akkuma Rabbiin ergamaan Rabbii ji'u du'aayii qadara duraan barreeffame san sirraa qayyaree warra lubbuun isaa achi awwaatte Rabbi si haa taasisu. Kan waa beeytulleen, kan waan beeynillee, kan waan beeyne barattee achi dhaabbachuu, kan waa beeytu waan baratteen achi dhaabbachuu teessan Rabbi isin haa taasisu. Yaabbii Rabbiin isin yaabbachiisee booni danda'a. Qabaataniif miti bar. Lubbuun waamamnaan abbaa fa'eetutu si fuudhee siin deema, barate hin beektu, akka itti si geessu hin beektu. Rabbi qilleensa yeroo xiqqishootti libsuu ijaatti achii asiin dha'u, asii fuudhee achiin dha'uu danda'u, akkuma fedhetti bararsiisee si haa geessu. Waan keetiin achi booda yaabbattee nama gargaaruu, dhabaa gargaaruu Rabbiin qooda keessan isinii haa taasisu. Warri waa beektan, kan waa beekuu barattanii taa'uu bichaa miti. Waan beektaniin Safaa Marwaa akkasitti deemuu, fiiguu, takkii hoo Jamratul Aqabaa darbachuu, xawaafu waan beektaniin warra xawaafa Rabbi isin haa taasisu. Isinillee warri hin beekne barattanii achi sana haa geessu, lubbuu ishee waatti Rabbi isin haa taasisu. Akkuma ustaanni reefu nu dura jee lubbuunii fi achi dheeyitee maal jedhe, nama كيوم ولدتك أمك, guyyaanii fi akka lubbuu guyyaanii fi akka lubbuun tantee dura dhalattu, guyyaa ummaan tantees dhalte akkasitti deebitaa jira. Yoonii fi achi dhaabattee hajjul mabruuriin sirraa taate, sirraa kee balamte. Cufa nama biyya keenyaa dhaqee, biyya keenya hin ta'inillee dhaqee, Muslima hunda تأوي إليه jee beektame itti hamilamtuu kataatee jee bootaan san, Makkaan san, ardiin san. Saniifuu cufa nama biyya teenyaa dhaqee, biyya teenyaan dhaqinillee, kadur dhaqee dabrillee, kaganaa dhufullee, Rabbi hajji isaanii irraa qeebalu. Hajjii hajjul mabruurii san وسعي مشكور san Rabbi haa taasisuu fi jenna. Asumaan du'aayin dheerattee akka dheerattetti umriin si haa dheerattu, rizqii tantee keessa barakaa siif haa kaa'u, umrii tantee keessa barakaa si haa kaa'u. Nulleen asumaan ustaaddan asirra jirtanis, maamaan teenyaa takkii ooftiin teenya tan hangafa haadhi muumintootaatiis namatu ijoollee tiyya, barattoota kiyya, amiira markaza kiyyaatirraa gama fuula akhiraa deemee du'aayii akkanaaf kadhattaniif inni isiniin jaha. Asumaan وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yoon dheeradhee qalbii tantee keessa dhaabbadhillee afwaniin siin ja'a, akkasi. والسلام عليكم. ربي سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Qananiin ani isin irratti oole yoo hisaabdan carracha miti hisaabdanii fixxan jedha. Nagaa nutti ta'e, fayyaa nutti ta'e, lubbuman jiraachuu kanaafuu alhamdulillah. Kan rakkoo keessa jirullee rakkoo keessaa rabbi nuuf haa baasu. Kan yaaddoon garaagaraa rakkoon garaagaraa harkaa isa qabdu, kan rakkoo garaagaraa harkaa qabullee rabbi rakkoo harkaa nuuf haa baasu. Kan rakkoon isaa harkaa qabdullee rabbi rakkoo keessa harka rakkoo keessaa isa haa baasu. Kan inni rakkoo harkaa qabullee rabbi harka rakkootii isa haa baasu jenna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana nuun ja'an: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء جa'an. Gabrichi wanni rabbi isaatti dhihaataa ta'uun du'aa'ii heddummeessuudhaani ja'an. Warra rabbitti dhihaateera rabbi isin haa taasisu. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Yeroo bal'oo keessa jirtu, yeroo fataa zanaa jechaa jirtu san rabbi quba qabaadhu, yeroo rakkoo keessa galtee rabbi si quba qabaataa ja'ani. Irra hedduun keenya gaafa bal'oo rabbi quba hin qabnu, gaafa rakkanne bicha rabbitti wayyaanna. Akkuma warra doonii baaraa yaabbatee gaafa dirree irra jiru quba hin qabne, gaafa doonii baaraa yaabbatee dooniin tuni qilleensi fuudhee wayi bishaan kanatti nanammaa, yaa rabbi dirreetti numan ba'a jee gaafa dirree quba hin qabne, gaafa baharii yaabbate rabbi quba qabuuti. Warra akka haala akkasii sanarratti gahee amma rakkoo keessa galillee rabbi rakkoo keessaa nuuf haa baasu. Kan rakkoo garaagaraa keessa jiru rakkoo keessaa rabbi nuuf haa baasu. Kana harka isaatiin deemee rakkoo bitatee rakkoo garaagaraa keessa galallee rabbi rakkoo san keessaa nuuf haa baasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara laafeessa, akka keenya garaa jabaataa miti. Akka ilma namaa rakkoo namatti hin ilaalu. Innumti haadha ofiirri nama jaalatu rabbi. Innumti suni kan rakkoo keessa jirullee rabbi rakkoo keessaa nuuf haa baasu. ولا تلقوا أنفسكم بأيديكم إلى التهلكة جاء رب سبحانه وتعالى. حركم خيسن اللبو تيسن غير هلاكات كننا جاء أول الشرط آخر السلامة. akkuma haadha haatinuu intoota rafin ja'an waan hedduu takka akkanaaf akkana akkas jedhanii dubbataa jiranii, waan sana irratti bayaana asumaan hogguu dubbannu, أول الشرط آخر السلامة. Dursa waan keessa galtu keessatti bakka ajjattu bakka teessu laallatuun amriin tanuma rabbii odoo taatu amma tokko namni ni laallata. Ulamaan islaamaa akkana jedhan: أول الشرط آخر السلامة. Durri waliigalumsa irratti tollan booddi nagahaa jedhan. Warra rakkoo keessa galillee rabbi rakkoo keessaa nuuf haa baasu. Warra namni harka isaanitti rakkatullee rabbi isin hin taasisini. Kan rakkatee harka namaa galillee rabbi rakkoo san keessaa nuuf haa baasu. Warra namni harka isaaniitti illee rakkatu tokko tokko keessanii rabbi isin hin taasisin. Harka namaatti rakkatu irraa illee rabbi najaa isin haa baasu. Nama rabbiin waywaata isaa mara dhagahee firaa rabbi isin haa taasisu. Kan cinqaa garaagaraa keessa jirtan cinqaa keessaa rabbi isin haa baasu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbiin du'aa'ii kana nama hundaaf ni qeebalaa jedhan. يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. Waan hin jarjarfatin du'aa'iin nama hundaafuu qeebalamtuudha jedhan. يقول قد دعوت ربي لم يستجب لي. Ani rabbi numan kadhaa naaf hin qeeballee jettee waan du'aa'iif jalaan balleessiniin du'aa'iin sumaaf taatii jedhanii, warra du'aa'ii kadhatamtullee of jalaa barreessuu rabbi isin hin taasisinii. Gabrichi hin deemu rabbi kadhatu irraa qeebalamuun isaaf qeebalamtu malee abadan gabrichi rabbi kadhatee qullaa hin deeffamu. ما لم يدع بإثم waan dilii hin kadhatiniin, rahima muruu akkasuma waan garagaraa waan hin taane waan dhorkaa ta'e waan hin kadhatiniin waan gaarii rabbi kadhatee rabbi irraa hin deeffamuu jedhan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warra khayrii kadhatee khayrii argate rabbi isin haa taasisu. Khayrii addunyaa akhiraa rabbi isin haa qaxxamsiisu. ربنا تقبل دعائنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستاذني كان بايئين فني كانت تتعنين وفتاجرني وعلى ذلك بحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. كن فيكون عفوا ودعونا لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Shabakaa hayyaa maayikii banchuun addeetina fakkaatti. Egaa sagantaan keenya akkuma itti fufattee jira obboleeyyan kiyya. Sheersheerillee godhaa haga suphii azaan Allahu akbarii waliin turra. Kan egaa as dura haga sa'a idaa kaan immoo sa'a 8 rafee ka'ee seenee jechuun markazni keenya sa'a 24 owaadha insha Allah biiznillaahi ta'ala. Ustaaza lakkoofsa 9 irra jirtan mee banadha. Itti fufaa tafaddal gabaabsaa yeroon tun yeroo injiraame kunillee ofirraa hafuura fudhatudha waan ta'eef mee itti fufaa inshallah nasiyaa qabdanis dhaamaa fi obboleeyyan keessan. Waliin dabree bar. Hayyee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sagal irra nagoota jiraayim miliqeef na yaamte. Maan keessan warahmatullahi wabarakatuh. Lakki Ustaaz Umar Hambaa wallahi shabaab ajaa'ibaadha ustaaziin keenya maashaallah tabaarakallah anaaf rabbisiin haa jiru ustaazii keenya yoo isaan sii gadhiisanii itti fufta carraa jira sun dammu inni bar sagaliif ijoollatti hin fakkaanne ati torbarraa albaatii hoosittiitirraa hin fuftu ustaazii. Hayyee ustaaziin ajirraan laattanii fi kam jettamme maal jechuudha jara keenya eenyu lakki yaa ijoollee gaa lakki lakki lakkisaa shootaa. Odee ustaazii witingii seenaa ustaazii mee lakkoofsa 9 irraa itti fufaa ustaazii naa witingii seena. Witingii seenaa. الحمد لله الحمد لله الواحد القهار مكور الليل على النهار قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كنا إيك سلامة سنين جري لگئے مائکی ورنیت سنی دبرتا حقا کنا سلامت ہے کہ سلت کرے کتا ہے مال کتا ہے اما اکبرا بدیسی بلائے گا مائکی کر افراد وقت جیتے۔ Lakki inshallah ka dhaabbate gatteesiif namaaf jechuudha khayri inshallah. Barcumaa isin jala keenyaaf shiraa ustaazii keenya xumuradhaa ustaaziin olaa deebi'anii shabakaa natti fakkaatti gatteessanii abshiraa teessoonni jirti abshiraa nyaaddaa dhugaa manni mana keessan isiniin jenna. Ustaazii tokko yala naa bu'aamee baarakallaa fi namni takka inshallah bakka naa kannaafi. Hayyee harka baasaa jiranii lakkoofsi 10 hayyee dubbadhaame. Warahmatullahi wabarakatuh ustaazi. Haajati ya baafadhee jalaa bu'aa. Hayyee ustaazii dhufanii jiranii takka. Daamatu ustaaza lakkoofsi 8 banadha harraa fuudhaa gaa duuba maayikii isiniif dabarsee jira. Yaa ustaazina shabakaatu buuse rakkoon qabu ol deebi'anii ustaaza yooni yeroo qabaattan sagantaa keessan fudhadhaa xumuradhaa baarakallaa fiikum harka obboleeyyan keenya. Sagantaa siya waa gabaabduun deemutti hin jiru waa bade beeyta jaarsaa waa 48 beekta jennaan 48 kanaaf waa bade 48 an gabaabduu sana barii lolcha tokko barii duumessaan akkamaa tokko cufee bar lafti bari'ee. Arsiin faayidaa isaa Oromoo yoo agriculture isaatti yoo gabba'ee waan kadhataa beeytanii bariisa tuttufadhu dabala jennaan yaani kan bariisa jedhee tuttufadhu jee. Anamma kana sagantaadha jedhee fudhadhu asan sagantaa nama xiqqoo waaqicaa kennitan tanaan guddoo barbaada. Amma isaanii kennaati waliin gahaa booda haftuu naa kenna. Hayyaman godheera. Laa amma seedhiifnee jirra tantee namaan dabarsinu ustaazi inshaallah nuuf olchaadha. Itti fufaadha amma teessan carraa keessa fudhattaniituma itti fuftanii hawaasa keenyalleen of isin dhaggeeffata baarakallaa fi kuma itti nuuf fufaa carraa nu hambisaa isiniin jenna inshaallah. Itti fufaa isin jira waan ta'eef itti fufaa. Rabbii jabaa. Hayyee gaama waa himutti nutti tolu kaa du'aayee kaan lamaan jenneetumaan ustaazota agarsiifna. بسم الله الرحمن الرحيم وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Haftee fi dubbatanii salaamaan hafte dubbatan malee hafnee fi dubbatan jaa Oromoon. Obboleettiin keenya lakkoofsa takka irraa silaa gartee waan isinii dhaamtu isinii dhaamteerti. Jaanawii gadaan nagayaa jennaan isiin galle gowwaa namichi. Ani wanti kolfaa jiruuf likkiidhaa dhufe akka fedhu goote jee namichi mana gubatu dhufe. Ani immoo ani isin jedhaa jirtu kanatti gammadee an sanumatti du'aayii tiyyallee daawaa tiyyallee waa himuudhaan sana siyaallee ijtimaa irratti xiyyeeffadhee isiin irraa geessitee silaa waan ani himuu deemu xumuramee jira. Maalidha? Warri abbaa manaa qabdanii ka lafaa fuudhuu fi ka uffataa buusanii Oromoon jedhaa beeytanii deemaa itti galaa jettee isinii himtee jirti. Albi irraa fardi irraa waraanu jaal. Amma barbaadanii kenna baay'ee dhagayeera. Waan hin weedu himtee birraa. Jara keenya shabakaa darbe moo akkam akkam ustaazii. Beekadha nama asirraa jechuun shabakaan malee gabbuuse ni ilaalamaa nama gabbuuse ni beekamaa of hin saaxilinaa billaalee kamee ustaazii witingii seenaa ni ilaalamaa ni beekama jechuudha. Akkasi akkasitti hubadhaa ni beekama jechuudha. Akkasitti naa hubadhaa. Jala ta'anii koflan bashaasha namaati haftee umurii isaanii keessa barakaa rabbiin waa kaa'u itti fufaa ustaazii. Baabaa kiyya jaalatamaa fi kabajamaa. Itti nuuf fufaa isin jaalanna rabbiif jecha itti fufaa inshaallah. Hayyee rabbi sinaa jaalatu jaarsa gurbaa tokko bargaaza nagadaa ooleeti. Tuutatti galtanii gaaza kana tattaragatee yeroo galee jirutti qarshii laakka'uu eegale kurraaza bira taa'ee. Haati warraa alaa isaa tokko gartanii aannan baasu deemti. Yoo ol ilaaltu mataa irraa ifaa jira jaa abbaan manaa. Jaarikaan tokko gartanii guutuudha beenzilaani. Ifirraa dhaabsa jettee irraan dabalte beeytanii. Irraan daballaan gaagaallichi mana guutuu ibsee beeytanii. Yaa jara keenya. Dawaan bara kanaa waan uummata keenya manaa gadi yaa'aa waan ja'aa jiru irratti fakkaata. Taa lagatti hin deemina, allayyatti hin deemina, rabbi walaa tulquu beeydiikum malattaa lufaa ja'a. Harkaan harkuma keessanii layyatti nuuf oofinaa. Uummata keenya rabbii rasuulii jedha. Taa yoo jennu ni dhaga'aa hin jira. Amma janaaza isaanii gara bu'ee arguutti hin jiru. Janaazuma isaanii bishaan haalaa ka'u, saaraan Sucuudiyyaa haalaa ka'u yaa jara keenya namni. Haati jira jettee hin barbaadanne, du'e jettee gartee taaziyaa hin teenne. Harmee ofiittillee qalbii fannisee ofillee gartee halaakuma darbee deemaa jira namni. Kana waa baay'ee irraa haasa'uu rabbummaan hin ammaani ka mana madaamii jettanillee ani kan waan takkaan isinii dhaama mana madaamii warra jettan dubartoonnillee wanti isinii dhaamu qarii bayan qarummaan galanii ija Oromoo na siyaasa. Na hir'iftan malee arabaan hin hir'iftanii iyyuu. Na hir'iftanii saba kiyyaa. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Mu'minni mu'minaaf akka ijaarsa manaatti wal jabeessa jedha. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani jedhanii lafa kaayan. Almuslimu akhul muslim. Obboleessummaa walitti qabna obboleeyyuu tiyya. Sabummaallee walitti qabna. Waa hedduu walitti qabna. Ufirra የሞተች አያጅ በስፈራም በማለት harreen duutee waraabessa yuusuu nyaatuu dhufee sodaattu kutatee dhufee janaazni boolla sodaatu nutti hin ta'inaa jara keenna. Nama wallaalee akka wallaalee illee ofirratti wallaalee hin ta'inaa yaa jara keenya. Yoo isin hin ta'ini ila deebii ittiin kenninaa ollaa keessanii miti alagaadha. Zayitii danfe fuulatti isin nayti fuula isin jijjiirti akalaat godoloo isin gooti. Deebii ittiin deebisinaa. Gurbaa tokkotti dubbiin teessanii wa min al-ajaa'ib qalaba fidee dhufe Masriidha. Qalaba fidee dhufee dogongore mana. Mana dogongoree lifti bakka mana hin jiru dhufee yoo jiru ol seenee mucaa warraa qal'ammaa wayii tokkotti dhufee warroo jennaan anta shakuu jee haibala haibala namatti hin godhu. Lifti ol darbee mucaan namichi furdaa dheeraa wayii ta'u min al-ajaa'ib. Tumaa gabbuusan. Tumaa mana isaanii seenee anta shakuu maal si galchee jee mana warraa seenee. Tumaa gabbuusee lifti andirtaayilii irraa achi gallu fidee obboleessaan gabaas dawwalee akka jirtu itti duultee makammaadha mataa keessa makammaa mataa keessa. Taal saayidii katu nu gargaarii naan jedhan. Awwal allaqtum rijaal ween saadkum jee. Fanniftanii gurbaa eessu garamii isin gargaaraa jee. Yeroo girgidda tolfa maxxansanii gitaara kana ol maxxansanii makammaan tumanii bara. Namni irraa dhowwu tokko hin jiru. Kootu nu gargaarii naan jedhan. Kanaaf namni dhalfaan deema jedhee nama dhalafaan deemu akkasitti akkasitti bilchaatu kamana isaanii keessa dalagan arraba keessan hin badina gurbaa tokko gowwaadha. Gowwaan dhalatuun guddatinii Oromoo. Gowwoomina afaan illee wallaaltanii shaaxara ta'a. Afaan illee wal afaan isaanii illee wallaaltan baqeen bicha morma bichaanu e e ze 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 jennaani bakka barbaade seentee baata. Shinoo yoo jette shiroo sirra gannaqan. Uhee ganna abbaa jirta. Tasii asiidhaama obboleessi dhiyeessa akhiraa. Wallaahi kolfa kana keessa waan addaa dhiidhaamu jira. Uhee gadhu siin jira. Wallaahi rabbi si haa eegu. Wallaahi rabbi si haa eegu. Akka barbaadde si gootu. Namni isii gaafatu biyya isii mana isii nuti dhufe malee isaan nutti dhufne. Rabbitu miskiina nu godhee biyyaa nu baase jira. Hiree seenna hiree saree maraatti jira. Rabbitu manaa nu baase akka nu baase rabbi nu haa tiksu. Rabbi isin haa tiksu. Amaana wanti isin dhaammadhu warra bira hojjettan ija keessa ittiin deebisina malti. Malti ittiin deebisina. Okee kaadha xiyya fuudhe muluunu na abba jedhe mucaan. Inni galee kasi ergu muluunu as sarrii kee. Ati maal si galchee na ergitan jeen. Si galtee wanti sheeku liishi xarrishni laa. Anamma du'aa daawaalee boodaan itti deebi'aa ustaazonni taa'aa jiranii Abu Salaa fa'aa jiranii kun ustaazonni hedduun na bira jiranii du'aa keenya gartanii inshallah yeroo biraatti itti deebi'a harka sheekuu rabbirran beeku rabbiin bakkuma geessan kullitti isin haa eegu nasiyaa tana onneerra na hawwadha wallaahi ta kolfaa tana lafetti fudhaa Allahumma salli. وسلم على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم تسليما قالتهما الفادة جزاك الله خيرا. أنا في ربي سينا جو بابا خينيا قالتهما الفادة وبركة سنين جنة كوني يا دا بالجاتا يا دا فرأتما قبولا والله لازم الرب مخينيا نتمسي ساجر أني تينيا ما بابا خينيا رايان جي خرمي بيو في التبروت بيان بطلي مرة فاجة سنقالي gootummaan biyya akkanatti teestaadhaan billisaan nama ofirraa kaasnu sun intala tiyyaa irra tumamtee galtee intala tiyyaa miti abbaan kiyya tokko na qofa qabaa dubartii ani qofa qaba. Dhukkeen irraa haasa yoon dalgatti illee dadhabe ishii gala deemtu dhiisu dhukkeen irraa haasa jechuudha. Sodaan akka malee yoon dheerinaan irra ol kutte halkan lafa dukkanaatiin akkana dalagalee dhukkee irraa haasa. Si galee dhaabtee dhuftee natti himattee irratti siidaa naan jedhin jiru gaawwanni akkasii sun dhufti. Biyya namaa dhufnee. Ishii santu nu baasa mataa akka sareetti qaqqabatu san. Wallaahi isin jechuudha Rabbi isin haa eegu. Akkuma isaan nuun jedhan gorsa Oromaa teenya namni itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Mootummaan keenya biyyatti nu hafe, ummaan teenya shururuun nu godhuun biyyatti nu hafte. Yoo nuun taane achi keessa murannee galuu qofa oduu rifeensi nurraa hin buqqaane oduu wanti akka nurraa hin buqqaane. Ka asii baharatti deebi'ee hiqaaman baafadhu jiruun na ajaa'iba. Amma saaraa kana keessa namni bahara sanirraan dhufe wallaahi oduu kanatti morma sirraa dabarsine itti nan deebisu ansita. Antuni musiibaa qiyaamaa jedhan mumkin imaana dhabuu mumkin ammoo qiyaaman dhiyaatu imaana sirraa fuudhee maallaquma duniuma jala fiigu maal barbaada kalaas dhufte yeroo takka riskii yoo Rabbi si kana fudhatte gali kalaas haadha mana keetii abbaa mana keetii jira haa godhi. Xiqqaatus guddattus du'aayii godhachaa maaltu jira ayyoo ustaazina. Wallahi itti na deebiste amma bara waa'ee akkuma asuma itti na deebise bara Rabbi waan jedhu beektanii. فأما من اتقى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. إيه dubbii warra baararraan zooruu sanitti itti na deebise malee deemuun feene namni jallatee duniyaa kana eessaa walii qaba jedhee ibaadaatti dhiisee jooru inuma jallate usumni isaa azaabuma. Nama duniyaa sana gartee waa dalagadhaa dalagaa dhiisaa miti bar warra hajrii maa indannaas yuhibbu kannaas gabaabadhu waan nama bira jirturraa namni si jaalata yoo ati abaayaa naa ergiti hin jirin yoo Abu Salah koofiyyaa teessan tana naa ergita yoo ani isaanii hin jedhin na jaalata shee warii kiyya naan jaal yoo akkanaa itti hammeesse maal isheen dubbi kadhaa umrii nu fixe koofiyyaa sanuma soqeessee nutti galchee miiccitee naan jedhan. Waa dalagachuun wallaa bareeduudha. Dalagachuun bareedu. وزهد في الدنيا يحبك الله. تبدل بولنا دنيا إرّا. Rabbi si jaalata ibaadaa yeroo dabarte yeroo guddoo maaliif bar gara dhaqanii gara galantu caala addunyaa dhaqnee jirra malee galli itti gallu akiraa waa haa ta'uu garri itti gallu akiraa ta'uu akka deemnuun barbaada. Kanaaf nasihaa kunooti ustaazni hedduu addunyaa Abu Salaa afaan jiranii hedduun na dhukkuban madaa kiyya na qoqqotootaa jirti mucayyoon tun. Kana isaan maayikiin gara keessa. Hayyee ustaaza Bosaalih banaddaadhaa isiniif ustaazni lakkoofsa sagalii bakka takkaa saddeetii bakka takkaa ol baatanii nasihaa fi gorsa keessan inshaallah itti fufaa baarakallaa fiikum. Jamaa ameeliin qillee sheer godha haala wal qabatee jiru kana ijoolleen teenyaa dhageessu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أروح بقى نو إيدن وبلينا كده. أستاذ كيا yoo jarjara qabaattamee maayikii gara keessan isin osoo kenne akkam lakkoofsa 8 جعفر ذاكر أيه تفضل حبيبي. اتفقوا أستاذ جزاكم الله اتفقوا أبشروا. Iyyaan haala nama is jiruuni ustaazota waan aga isaanii eeggadhuun qabanii yooma waan fedhen dubbadha jedhallee yeroo namni gubbaa kana jiru ustaazonni yeroo jiran namni kun jarjara qaba walii beekuu wayya sanumaaf na keessa deebi'a. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ تحدث أخبارها. الله أكبر. وبلينا كده أكنت نحن akka wal bira tetteennu kanaa miti, akka waliin boharru kanaa miti. Nu martuu qabrii kophaa kophaa seenna. Namni nu bira jiru. Wanni yeroo kana nama ummata kana bakka kana teessisu waan taphaati miti. Amma wanni isin quuqaa jiru ijoollee biyya Sacuudii tana. Tuni ammoo yookaan hin tolti yookaan qajeeluma bakkaa batti wani beekuu qabdan. Wanni tokko yoo dhuftu waa fiddee dhufti. Tarii nuttu hamtuu si'a malee wanni kun furmaata faa ta'a. Furmaata faa ta'a inumayyuu. Inna ma'al usri yusra. Laakiin qabamuun sababa macsiyaa keenya tahuu yoo aqarrarre furmaatii nu dhufu. Yoo wanni kun nu tuqeef hojii keenyaa nu marti keenya mataa mataa fudhanne akkuma gorraasan ijoollee dheengadda irraa lash jedhe san lash jedha. Yoo lakki akkanaa miti hojii keenya miti isintu nutti baxraane nu isin hin barbaanne isintu nu barbaade ka jennu taate homaa wanni dabalamu wanni hir'atu hin jiru. Rabbi nu haa galchu. Asbaabii rakkoon kun nurra ga'eef maayin? Maalirraa dhufe wanni kun? Maal jettan haadha muumitoota? Obboleettii Ustaazi, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettii keenya akkana dhukkubaa baatee 2 biyya ormaan jira akka ajaa'ibaa na dhukkubattee risaalaa natti barreessite dhiifama harka isinirra baasuu kiyyaa fi harka irraa fuudhaa du'aa'ii godhaa fi rabbi irraa haa kaasu jedhuma kana jirti aamin haa jedhu. Baga geessite bareeda sa'aatii bareeda. Hayyee hayaata maal jette? Lakkoofsi 10. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استوت على كثيرين من سلامتك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkasii waldaa ustaazii anillee haajamatti jira. Haasaa keessan bareedaa kanarraan isinitti harka baasuu kiyyaaf dhiifama. Ustaazii hedduu qalbii xiyya na cabdee wallahi haadha tiyya biyyatti namaa walloltee ani harkisituu na jalaa cabsan jedhanii dhageenya. Anaa duraa yaanni inshaallah kuntaala narra jiru. Haadha tiyya ulee miti waan arrabni miidhaa wanatti fakkaatu na jalaa dhaamee na jalaa lafeessii cabsanii. Mee namni sagalee kana dhageette namni irraa hin beekne hin jirtanii marti keessanuu du'aa himaa godhaa fi akka lafeensiisu walitti na adeemu. Allahu akbar. Tateena nu keessa deebite bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu alaa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mee qalbii teessan dhukkubsadhaa qalbii teessan cabaati. Amma da'waan dhiisayyuu garma du'aa deebi'ee isinirraa gabaabsa insha Allah. Allahu akbar. Dhukkubsataa muslimaa rabbi nu haa caafiyu. Rabbi nu haa caafiyu. Warri ijoolleen baay'ee yeroo dubbattu qalbiin nu cabteedha. Qalbiin nu cabte akkas illee hin jedhina. Qalbii rabbi isin hin cabsini. Wanni qalbii isin cabsu illee hin jirtu. Obsa. حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Sila akkana taftaniif yaaddanii osoo mukramne. Amanne jettaniitu akkana tafuun hin jira. Amantii tana waa hedduutti amantiin keenya kun meeshaa kana meeshaa qaaliidha. Meeshaa kana waa hedduutti harkaa si buusuuf sitti deema. Yoo obsa horatan akkuma shaacireen jedhe وبالصبر تبلغ ما تريد وبتقوى الله يلين لك الحديد. Yoo obsite waan barbaadde geetta yoo sodaa rabbii qabaatte sibiilli sii laafa akkuma jedhan obsuu isin barbaachisa. Ati biyya ormaa jirtaa isiin ammoo biyya jirti. Harkatti illee cabxu nama keessa jirti. Rahima keessa jirti. Ollaa jirti. Nama isii dubbatee gattaa'ee ilaalutu jira. Ati ammoo achittoo oduma isiinuu duute isin jedhanii hin boottame osoo waan feete taate qumi yallaa yoo isin jedhan malee waan isin jedhan hin jirtu. Dhiphoorraan dhiphoon sitti dabalamuu malee yoo obsite ammoo haadha teessallee akka sammuu keellee hin cinqamne isillee rabbi furmaata godhaaf yoo du'aayii amma sii kadhatan sanatti obsite furmaanni isillee argama isillee argama. Obsa dhabina. Obsa dhabuun tabiraa fi dabaluudha. Dhibee fi dabaluudha. Namni yoo obsa dhabe hirriiba dhaba. Cinqatiin mataa yoo godhatte nyaatuma qara nyaatu kana jibbita. Raafuma gaafa dhabde biduuti. Waan biraatiif saaxilamte. Sii galee obsa isin barbaachisaa. Rabbi si haa caafiyu. Rakkoo hedduu isaaniitti hedduu namatti mudamte san rabbi karaa khayriitii rabbi haa xumuru. Eesi ammoo rabbi rahatti si haa baasu, hin cinqamin, hin yaaddayini, abshira inshallah. Haadha jechuun dhugaadha. Lafeen haadhaa cabuu jechuun subhaanallah waan guddaadha. Waan irratti lafeen cabxeen nun beenu san rabbittu beeka. Akka tolu rabbi haa godhu, rabbi khayrima furmaata haa godhuufi. Nu amma lafee isii cabsite sallee gaduma qabnee abaaruu hin dandeenyu. Maalifi hin beeynu ka akka tolu rabbi haa godhu, rabbi furmaata haa godhuuf, rabbi furmaata haa godhuuf. Tafaddali, ayyee maal jettan? Ustaazi labasin daboo kiyyaaf dhiifama walla sababaan guddaa irratti harkisii cabee gara na nyaatu sababaa ijoollee daa'immanii wayiitti ijoolleen kiristaana fi musliima ta'anii wal lolan daa'imman isiitti fi daa'imman naa biraa jechuudha. Lolli ijoollee itti fi lolli sareen dhaabatu jedhanii sababa tanaan wallaa. Okay, warri dha'ee irratti guddaa godhu jechuudha malee waan biraatti hin deebiti wallaa. Warri dha'ee Nasaaraadha? Warri dha'ee Nasaaraa? Nasaaraadha warri dha'e? Kiristaanan hin beektanii yeroo dullaa guuratte gadi yaate itti harkisii na jalaa cabsan. Akkas jettee ni ture. Akkas ka inshallah waan manaa galee jira ka akkasii bara. Eewwa amma toltee jirte ka dubbiin kun amma bakka abaarsatii bakka hiddisii buqqa'u jirti amma. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Warra sii dha'e isin rabbi sii haa dha'u. Dhawa jajjaba rabbi sii haa dha'u. Akkana jettee fan baaf ture. Nasaara jettee ibsitu. Bara amma tana dubbiin akkana yoo ta'utte malee amma kun amma qalbii takkittiidha. Rabbi sii haa dha'u. Dhawa jajjaba rabbi sii haa dha'u. Dhawa bakka isii balleessitu rabbi sii haa dha'u. Lafee musliimaa dhoofti lafeen isii haa bututtu. Waan sila dhawiinsa haqa godhate nama dhawaa subhaanallah. Rabbi sii haa daaku. Tana buutee isii rabbi dhaba sii haa godhu. Qalbii tantee rabbi si haa gammachiisu. Waan isiin taate rabbi nu haa dhageessisu. Warra lafee obboleettii teennaa lafee nama rabbitti amanee cabsisan lafeen isii haa cabxu. Waan isiin taate rabbi nu haa dhageessisu. Ajaa'iba rabbi isirratti haa dalagu. Ajaa'iba rabbi isirratti haa dalagu. Abboo sareen isiin horatte isiin haa loltu. Bara ummata sahaabaa kanarraa sahaabaa tokkottu jira. Osoo inni taa'ee wudu'atuu leenci itti gadi bahe. Leenci itti gadi baanan maal jedheen yaa obboleeyyan akiraa in ji'ta an ta'akula laxmii fakuli wa illaa fatruknii usalli jedhe sahaabdichi sun leenca. Ummanni sahaabaa leenca dubbatee bara yoo na nyaachuuf ka ajajamtee ka dhuftu taate na nyaadhu, yookaan ammoo nama sirra gatii qabu nama sirra wannaatiin haasaya deemi jedheen leencan. Nama sirra maqoon isaan maltuun haasawaa deemi jedheen. Rabbi baanaa bar nami leencarra jabaa rabbii kenna miire leenca rabbi sitti haa sababu. Bineensa namni maqaan beeyne rabbi si haa nyaachisu, lafeen isii haa daakamtu biidhnillaahi, fiixan isii haa cittu, qacceen isii haa cittu. Kanaaf leencichi maal ta'e eegee morratee tareedha subhaanallah. Namni yoo rabbi sodaate bineensan haasawa waan marattu jalaa wannaa taha jechuudha. Akkuma Umar ibn Khattaab bilookii inni bahe safara inni bahe shayxaan hin baane san sodaa isaatiin. Ati yoo rabbitti amante waan mara si sodaata. Abboo warra isii dheeysan rucbii rabbitti haa buusu. Sodaa rabbitti buusee abboo safaruma sanuu haga gadhiiftu takka rabbi isii haa godhu. Qaccee isii rabbi haa kutu. Summii addaa rabbi isii haa maku. Garaa nu gubde abboo sa'atii malee waan hamtuu nu dhageessifte waan hamtuu rabbi isirratti haa maddabu biidhnillaahi ta'aala. Rabbi qalbii ta'e haa gammachiisu. Gadoo rabbi irraa nu haa bahu. Gadoo rabbi irraa nu haa bahu. Israa'elii tagamaa bichaa see taate. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. يا رب سورة توبة كيست. برا يوركون تكو مزمة مسلمة كيست كي كبيسني أتي جنباسنا كسمبير جرون إيغالا جد ربي. كسمبير جرون إيغالا جد ربي. برا كسي تدور غبرين مرة قلته لفتي كنني لفقوتتو وليامي أما wannaa guutuu fudhatee bara sareedhaan sinii galee lafa dhaaltee hatta nama waajjirri guutuun kasii ta'e har'a deebitee lafee nama cabsite lafeen isii haa bututtu wanni gara hin qabne wanni sareen kana inshaallahu gadoo rabbi irraa nu haa bahu rabbi nu haa milkeessu. Yaadaaf muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Khayra duniyaa wal aakhira Rabbi walitti isinii haa qabu. Khayrii duniyaa ta aakhira Rabbi walitti isinii haa qabu. Waan sahaabaa ta'e Rabbi nu haa ta'u. Sa'ad ibn Abi Waqqaas gaaf Qaadisiyyaa ummanni najisni kun, warri amma lafa obboleettii teenaa cabsu kun, gaafa sahaaban dhufanii bishaan marsan, bishaan iddoon iddoo galaanati, iddoo bahriiti. Maal godhe? Ummanni cinaa kan bahee cinaa naacha gurguddaan jiru kanatti achi qaban. Sahaabaa haa naacha kun nyaatu fi bar iddoo naacha gurguddaa bishaan keessatti beekanitti sahaabaa cinaa safaanatti achitti akka isaan hin baane godhe warri ummanni zaalimni sunniin. Jidduu tiyyaaf jidduu Rabbiitii bahaa jedheen. Si akkamitti bineensa kana deemna sahaaban jettee ni gaafatte. Jidduu tiyyaaf jidduu Rabbiitii bahaa jedheen sahaabtichi sun, subhaanallah. Bi'idhnillaahi ta'aala. Osoo naachi kun hirriibaan kaane akka dhagaarra yaadee tarra, akka riqichaarra yaadee tarra jedheen. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ummanni Rabbi quuxessaa bar. Rabbi biraa waa qabaa bar ummanni. Waan dalage beekaa bar ummanni. Naasii har'a immoo akkamire? Osoo hantuunni huccuu kennu seene, hantuuta huccuu keessan baafna amma hin baafnu bar, lubbuu ittiin deemu. Lubbuu ittiin deemnu bar hantuuta. Jidduu tiyyaaf jidduu Rabbiitii baha jedheeni Rabbi hirriibatti buuse jedhan. Naachi sun bi'idhnillaahi jedhe bar sahaabichi. Sa'ad ibn Waqqas. Maal taharree dhaguma Rabbi godhee fi akkuma dhagate irra eetan ummanni hagas gahu guutu. Yenna ummanni gama bahu naachi kun oli gana hiixatee bishaan keessa wannaa jedhe. Hayyee, nu eessa jirrarra obboleeyyan akiraa?